Arjanti paaspoortii jechuunis paaspoortii ariifachiisaa kan guyyaa 2 fi guyyaa 5 gidduutti isiniif ba'uu danda'u. Akkaataa itti onlaayinii guutuudhaan salphaatti argachuu dandeessan viidiyoo kana keessatti isinitti agarsiisa. Isinis chaanalii keenya kanaaf haaraa taanaan subscribe gochuun viidiyoo kana ammoo like gochaa hanga xumuraatti nu hordofaa. Amma kallattumaan directly gara viidiyootti haa dabarru. Egaan dhaabbanni Immigration and Citizenship Service onlaayinii paaspoortii guutanii argachuuf kan gargaaru siistema haaraa dhiyeenya kana launch gochuudhaan hojii eegalchisaniitii jiru. Siistema duraanii irratti requestiin humnaa olii paaspoortii argachuuf namoota hedduudhaan guyyaadhaa gara guyyaatti godhamaatii ture. Haa ta'u malee garuu siistamiin duraanii kun requestii kana hunda keessumeessuudhaan akka namoonni rakkoo fi xiqqii tokko malee salphaatti apply gochuudhaan paaspoortii onlaayinii argatan gargaaruu hin dandeenye. Rakkoo kanas furuuf egaa Immigration and Citizenship Service siistema dabalataa arjantii paaspoortii yookiin paaspoortii ariifachiisaa ittiin guutuuf gargaaru fidanii kan jiran yoo ta'u, amma irratti saayitii yookiin bakki irratti guutuudhaan argachuu danda'amu Finfinnee qofadha. Saayitii garaagaraa irratti ammaaf siistemni kun hojjechuu hin jalqabne. Kan isin guuttanii argachuu dandeessan Finfinnee irratti qofadha. Bakki isin irraa fudhattanis achumadha jechuudha. Gabaabaadhumatti paaspoortii kana onlaayinii guuttanii argachuudhaaf wantoota sadiidha kan isin barbaachisu. Inni jalqabaa waraqaa eenyummeessaa yeroo ta'u, innis naashinaal ID ta'uutii ni mala yookaanis ammoo government ID bakka hojiitti isiniif kennamu. Dabalataanis ammoo qabalee ID waraqaa eenyummaa gandarraa kennamu kan haarome. Jarriin kana keessaa tokko qabaannaan gahaadha. Kiraateriyaa yookiin ulaagaan inni kan biraa birth certificateedha. Birth certificate waraqaa ragaa dhalootaa yeroo ta'u, inni sadaffaa ammoo kompiitara jechuunis diskitooppii yookiin laaptooppii qabaachuutu isinirraa eegama jechuudha. Siistemni kun amma irratti bilbilaan hin dalagu. So laaptooppii yookiin kompiitara qabaachuun isinirra jiraata jechuudha. Maarree ulaagaalee kanneen guuttanii jennaan isteeppi'anii amma itti aanee isin agarsiisu kan hordofuudhaan siistema haaraa kana irratti haala salphaadhaan onlaayinii paaspoortii ariifachiisaa yookiin arjantii guutuudhaan argachuu dandeessu. Jalqaba irratti kompiitara qabdanirraa internet browserii tokko ni bantu. Google Chrome, Firefox, Opera kan feetan internet browserii qabdan banuudhaan gubbaa bakka sarchii kana irratti immigration.gov.et jettanii haala kanaan sarchi gootu jechuudha. Wayita haala kanaan bantanu gara fuula kanaatti isin fida. Dabalataanis liinkii weebsaayitii yookiin siistema kanaa description box viidiyoo kanaarraa isiniif hankaa waan ta'eef liinkii sanaanis salphaatti seenuu ni dandeessu. Ergi gara fuula kanaatti isin fideetii booda paaspoortii siistema kana irratti onlaayinii apply gootanii argachuudhaaf jalqaba irratti register gochuudhaan galmaa'uutu isinirra jiraata. Kanaafis bakka kana irraa register kan jedhu irratti kilikii gootu. Itti aansuudhaan create online profile kan jedhutu nuuf dhufa. Profaayilii keessan online irratti create godhachuu yookaan uummachuutu isinirra jiraata. Kanaafis identification type bakka jedhu kana irra tuquudhaan identification type ni filattu. So nuti ammas biratti paaspoortii baafachuuf adeemaatii jirra waan ta'eef paaspoortii sana baafachuudhaaf identification yookiin wanta akka nuti waraqaa ragaatti as keessaa fayyadamnu kamidha kan jedhu ni filanna. Ethiopian passport, foreign passport, government identification number, origin ID, resident identification number fi temporary residence number as biratti list godhameetii jira. National ID nama fayyadamu yookaanis ammoo qabalee ID fayyadamtanii paaspoortii kana argachuuf kan adeematii jirtan taanaan resident identification number fayyadamuutu dandeessu. Government identification number fayyadamuudhaan kan paaspoortii argachuuf adeemaa jirtan yoo ta'e ammoo government ID kan jedhu kan filattu. Amma irrattanii national ID fayyadamnee akkaataa itti argachuutti dandeenyu isin agarsiisa waan ta'eef resident identification number kan jedhu haala kanaan filadha. Itti aansuudhaan identification number bakka jedhu kana irratti FAN yookiin faayidaa alias number kan jedhu kan dijitii 16 national ID keessan gubbaa irratti argamu bakka kana irra ni galchitu jechuudha. Ergi haala kanaan galchitaniitii booda search kan jedhu kana irratti kilikii gootu. Searched successfully jedhee haala kanaan isiniif galcha jechuudha. Itti aansuudhaan first name maqaa keessan jalqabaa ni galchitu bakka kana irratti. Father name bakka jedhu kana irratti ammoo maqaa abbaa keessanii ni galchitu. Grandfather name maqaa akkaakaa keessanii yookiin akaakayyuu keessanii ni galchitu. Gara mirgaa kana irratti ammoo first name, father name fi grandfather name afaan Amaariffaatiin barreessuudhaan ni galchitu. Kanaafis kompiitarri keessan kiiboordii Amaariffaa afaan Ingilizii qabataanaan directly kiiboordii Amaariffaa sana fayyadamuudhaan barreessuutti ni dandeessu. Yoo ammoo kompiitarri keessan Windows latest ta'e automatically language keessa seenuudhaan afaan Amharic select gootanii karaa sanaanis barreessuutti ni dandeessu. Dabalataanis ammoo internetii irratti taabii haaraa banuudhaan online Amharic keyboard jettanii haala kanaan barreessuudhaan keyboardis Amharic's online irratti haala kanaan fayyadamuutti ni dandeessu. Ergi gara keyboardii online kana dhuftaniitii booda maqaa keessan jalqabaa bakka kana irratti barreessuutti ni dandeessu jechuudha. Ergi haala kanaan barreessanii boodas biraa copy jettuuni copy gochuudhaan fiddanii bakka kana irratti
Ctrl+V paste gootu jechuudha. Kan maqaa abbaa keessanis haaluma kanaan bakka kana dhuftanii barreessitu. Copy bakka kana dhufuudhaan paste ni gootu jechuudha. Kan akkaakaa keessanis haaluma wal fakkaataan bakka kana dhuftanii ni barreessitu jechuudha. Copy paste. Ergii haala kanaan of eeggannoodhaan maqaa keessan sirriitti galchitanitti booda itti aansitanii birthday guyyaa dhaloota keessanii ni galchitu. Kanas waraqaa ragaa dhaloota keessanirraa ni argattu waan ta'eef haala achirra jiruutiin galchuutii ni dandeessu jechuudha. Kanaafis fuuldura kana irraa mallattoon kaalaandariin jira. Si'a tokko isarra tuquudhaan bakka kanatti isin dabarsa. Girigooriyaan kaalaandar yookaanis immoo kaalaandarii Awurooppaatiin kan isin galchitanii kan Itoophiyaatiis galchuu ni dandeessu. Awutomaatikaalii inni iyyuu ofiisaatiif konvert ni godha waan ta'eef Girigooriyaan kaalaandarii kanarraa ergii goone booda bakka kana irraa yerii kan jedhu kana ni filanna. Yerii kanaan duratti garuu DKD kana keessaa ni filanna. So haala kanaan scroll gochuudhaan ergii bara haala kanaan filannee booda itti aansuudhaan ji'a immoo as keessaa ni filanna jechuudha. Ergii ji'a filannee booda xumura irratti guyyaa haala kanaan galchuudhaan accept jennaan jechuudha. Automatically wayita nuti Gregorian calendar galchine jennu Ethiopian calendarittis haala kanaan convert godheetii nuuf galchu jechuudha. Step itti aanu birth certificate number dha. Kuni birth certificate irra gubbaarra kan jiru lakkoofsa digitii hedduu sana galchuutii dandeessu. Yoo dhiistanis rakkoo hin qabu, mandatory wanta dirqama barraa'uu qabu miti. Itti aansuudhaan nationality kan jedhudha. So nationality akkuma isaatiif automatically Ethiopian isiniif galcha waan ta'eef haaluma kanaan dhiistu. Inni kan biraan sex yookiin genderii saala keessanidha. As biraa saala keessan ni filattu jechuudha. Inni kan biraaf inni baay'ee murteessan email addressidha. Bakka kana irratti emailii keessan kan sirrii ta'e kan fayyadamaa jirtan ni galchitu jechuudha. Ergii haala kanaan emailii keessan galchitaniitii booda validate jettuuni. Kunis maal godhaa? Koodii emailii keessan irratti isiniif ergutu jira. Koodii sana koppii gochuudhaan fiddanii bakka kana irratti galchitanii emailii keessan validate gootu jechuudha. Kanaafis gara inboxii adeemnu. Ergi gara inboxii haala kanaan adeemnetii booda refresh ni goona. Amma bakka kana irratti Ethiopian passport web portal irraa emailii nuuf ergameetii jira. So emailii kana haala kanaan banuudhaan bakka kana irratti koodii nuuf ergamee jiru kana koppii gochuudhaan asirra fidnee galchina jechuudha. OTP successfully validated jedhee emailii keenya successfully validate nu godheetii jira. Inni itti aanu maalidha? Lakkoofsa bilbilaa keenyadha kan nuti validate goonu. Kanaafis lakkoofsa bilbilaa fayyadamaa jirtan bakka kana irratti galchuudhaan lakkoofsa bilbilaa keessanis validate gootu. Ergi lakkoofsa bilbilaa haala kanaan galchitaniitii booda validate jettuuni koodii lakkoofsa bilbilaa keessan irratti ergamu galchuudhaan lakkoofsa bilbilaa keessan kana validate gootu. Itti aansuudhaan xumura irratti username maqaa isinitti tole booda irratti ammoo ittiin login gochuu kan isin gargaaru maqaan uummattu username bakka kana irratti haala kanaan create gochuudhaan ni galchitu. Itti aansuudhaan validate jettuuni maqaa isinitti tole kennuutii ni dandeessu. Garuu maqaan isin kennitan kuni maqaa unique ta'uu qaba. Maqaa kanaan dura namni hin fayyadamne ta'uu qaba. Maqaa namni fayyadame taanaan jijjiiruudhaan haala kanaan uummachuutii ni dandeessu jechuudha. Validated successfully nan jedheeti jira. Itti aansuudhaan passwordidha kan isin uummattanii. Passwordittiin login gochuuf isin gargaaru. Bakka kana irratti passwordii strong ta'e haala kanaan kaapitaaliitti makuudhaan smallii akkasumas special character fi lakkoofsatti dabaltanii haala kanaan passwordii keessan ni uummattu. Irra deebiidhaan bakka kana irratti passwordii keessan ergi galchitanii booda xumura irratti register jettu jechuudha. Ergi register gochuudhaan akkaawuntii jalqaba irratti uummattaniitii booda itti aansuudhaan paaspoortii kana guutuudhaaf login gochuutu isinirra jiraata. Kanaafis bakka kana irraa login kan jedhu irratti kilikii gootu. Wayita imeejii kana rotate gochuudhaan complete godhaanuun jedhutti bakka kana irratti tuquudhaan haala kanaan imeejii kana rotate goonee wanta kana solve ni goona jechuudha. Ergi haala kanaan sirreessinee galchineetii booda verify jennaani gara fuula kanaatti nu dabarsa. Bakka kana irratti egaa username duratti uummanne fi passwordii duratti uummanne fayyadamuudhaan login ni goona jechuudha.
username fi password keenya ergi haala kanaan galchineetii booda OTP nu ergama. One time password nu ergamu sana ni filannaa karaa email moo karaa SMS akka nuuf ergamuuf bakka kana irraa filadhuun jechaati jira. So kanaafuu kan isinitti tole keessaa tokko filachuudhaan karaa sanaatiin OTP tu ergama. Fakkeenyaaf amma email filadhe email ergiin filadheetii booda login jedhaani. Amma email kiyya irratti koodiin dijiitii 6 naaf ergameetii kan jiru yoo ta'u koodii dijiitii 6 sana bakka kana irratti fidee galchuudhaan login jedha. Koodii karaa email yookaan immoo karaa lakkoofsa bilbilaa keessan irratti isiniif ergamu bakka kana irratti ni galchitu jechuudha. Haala kanaanii wayita isin galchitanii automatically validate gochuudhaan gara profile keessaniitti isin geessa. So bakka kana irratti egaa kan isinii paaspoortii guutuu kan dandeessan jechuudha. Wayita fuula kanatti isin fideetti jedhu jalqaba irratti ordinary passport kan jedhutu jira. Isarra ergi adeemtaniitii booda bakka kana irra start application kan jedhu irratti kilikii gootu. Fuula kana irratti wayita isin dabarsu jalqaba irra kan jiru I am applying for myself ofii keenyaaf guutuuf adeemaati jira waan ta'eef myself kan jedhu kana filannaa. Itti aansuudhaan gara gajjallaa irra deemuudhaan kan guyyaa 2 moo kan guyyaa 5 barbaadan kan jedhu nu filachiisaati jira. So akkaataa fedhii keessaniitiin bakka kana irratti ni filatti. Fakkeenyaaf kan amma kan guyyaa 5 filadhe. Itti aansuudhaan I accept kan jedhu boksii fuuldura jiru kana tick gochuudhaan next jedhan. Next ergi jenneen booda gara applicant page itti dabarsa. Fuula kana irratti odeeffannoowwan baay'ee isaanii automatically kan nuti yeroo galmee galchine irraa waraabuudhaan as biratti nuuf galcheetii jira. First name, father name, grandfather name odeeffannoon kuni kan nuti duraan galchine waliin wal fakkaachuu isaa sirriitti checkii goona. Birthday illee odeeffannoo nuti duraan galchine waliin wal fakkaachuu isaa bakka kana irraa checkii goona. Itti aansuudhaan inni kan biraan region of the birth region yookiin naannoo keessatti dhalanne bakka kana irraa haala kanaan ni filanna jechuudha. Itti aansuudhaan place of birth bakka dhalootaatti inni kan biraa bakka dhalootaa bakka kana irratti haala kanaan barreessuudhaan ni galchitu jechuudha. Nationality automatically ofiishaatiif inni ni galcha. Sex yookiin gender kan jedhus bakka kana irraa duratti filanneeti jira waan ta'eef inni galcheetii jira. Inni kan biraan occupation fi marital status kan jedhu kanadha. Occupation as biraa barataa taanaan barataa, hojii kan qabu taanaan gosa hojii keessanis keessaa filachuudhaan ni galchitu. Nama hojii hin qabne yoo taatan ammoo unemployed kan jedhu as biraa ni jira waan ta'eef unemployed kana filattu. Marital status immoo kan fuudhedha moo singiliidha marriedidha nama hiikedha widowdha kan jedhus keessaa kan isin fakkaatu filachuudhaan ni galchitu. Next itti aansuudhaan kan nuti galchinu adreesidha. Regionii bakka kana irraa naannoo keessatti argamtan yookiin regionii keessa jiraattan bakka kana irraa ni guuttu. Itti aansuudhaan zoonii kan isin guuttanii zoonii keessa ni galchitu. Itti aansitanii waradaadha kan isin galchitan jechuudha. Haala kanaanis keessaa waradaa keessa ni galchitu. Inni kan biraan qabaleedha. So qabalee keessan as biraas ni galchitu jechuudha. Odeeffannoowwan kanneen hunda isaa kan isin argattanii waraqaa ragaa dhaloota keessan yookaan birth certificate irra jira waan ta'eef akkaataa achirra jiruutiin as biratti hunda isaa ni guuttu. Inni kan biraan siitiidha. Siitii keessa jiraattan bakka kana irratti ni guuttu. Dabalataan ammoo home address ni guuttu jechuudha. Odeeffannoowwan kanneen gama kanaan jiran guutuun dirqamadha waan ta'eef sirriitti haala kanaan guutuutu isinirra jiraata. Mobile number lakkoofsa bilbilaa ammoo duratti kan nuti galchine jira waan ta'eef sanaan itti fufuu ni dandeessu. Email address ammoo kan isin duratti guuttan jira waan ta'eef email address sanaan itti fufuu ni dandeessu. Yoo feetan ammoo email address keessan as biratti haala kanaan jijjiirrachuu ni dandeessu. Yoo tasuma immoo hin feene remove gochuutis ni dandeessu jechuudha. Gara mirgaa kanaan kan jiru ammoo alternative address jedha. Akka dabalataatti addressii gargaarudha waan ta'eef yoo galchuu baattanis rakkoo tokko hin qabu. Kanaaf odeeffannoowwan kanneen gara bitaatiin jiran kana ergi haala kanaan galchitaniitii booda next itti aansuudhaan relation detailidha. Fuula kana irratti wanti guutamu tokkolleen hin jiru waan ta'eef next. Fuula kana irratti egaa kan isin dokumentii keessan uploadii gootan jechuudha. Resident ID jedha. National ID, government ID ta'u, qabalee ID ta'u kanneen galmee kanaaf itti fayyadamaa jirtan bakka kana irrattidha kan isin uploadii gootan. Jalqaba irratti ID keessan upload gochuudhaaf fuuldura kana irraa mallattoon arrow yookaan mallattoon xiyyaa kun jira. So si'a tokko isarratti kilikii gootu. Itti aansuudhaan gara faayila keessan isin geessa. Egaan bakka kana irratti faayila keessan keessaa haala kanaan ID keessan filachuudhaani open yookiin insert jettuuni. Haala kanaan hawwatanii preview saasanii fideetii jedhu ergi checkii gootanii booda submit jettuuni jechuudha. Inni kan biraan birth certificate waraqaa ragaa dhalootaati. Isa submit gochuuf fuuldura kana mallattoon arrow yookiin xiyyaan jira. Si'a tokko isarratti kilikii gochuudhaan dokumentii yookaan faayila keessan keessaa haala kanaan select ni gootu. Open
wayita jettan egaa haala kanaan preview isaa isin agarsiisa. Ergi sirriitti check gootanii booda submit jettuuni. Amma dokumentiin lamman isaa dirqama submit ta'uu qabu bakka kana irratti galchineeti jirra. Warreen kaan gahoo galchuu baannes uma tokko rakkoo hin qabu, optionaalidha waan ta'eef. Itti aansuudhaan next bakka kana irratti egaa appointment kan jedhu kana irratti country Ethiopia filattu, office kan jedhu kana ammoo immigration and citizenship service kan jedhu haala kanaan filattu. Itti aansitanii appointment date kan jedhu kana guyyaa appointment keessanii aspira filachuudhaan ni guutu. Kanaafis fuuldura kana mallattoon kaalandarii jira. Si'a tokko isarratti haala kanaan kilikii gootu. Bakka kana irratti guyyoota banaa ta'an ni ilaaltu, guyyoota aktiif ta'an jechuudha. So guyyoota aktiif ta'an kana keessaa guyyaa appointment yookiin beellama qaxaroo qabattanii dhaqxanii ashaaraa kennuuf isiniif mijatu guyyoota kanneen keessaa guyyaa isinitti tole filachuutii ni dandeessu. Haa ta'u malee garuu guyyoonni baay'een kootaan isaanii guutee waan jiruuf guyyoota kootaan isaanii hin guunne jechuunis guyyoota namoota baay'eedhaan hin qabamne keessaa filattanii guutuutu isinirra jiraata. Fakkeenyaaf Wednesday gaafa 6 kana yoon accept godhee haala kanaan filadhe itti aansuudhaan sa'aatiidha kanaan filadhu. Sa'aatii ganamarraa immoo sa'aatii boodaati kan jedhu bakka kana irraa haala kanaan wayitanii naa fidu nan filadha jechuudha. Haa ta'u malee garuu beellamni hundi isaa guutee waan jiruuf filachuutii hin danda'u. Kanaaf guyyaa itti aanu itti darbuu hin qabu jechuudha. Haala argitan kanaanii guyyaan filadhe irratti morningii fi afternoonii sa'aatii naa baasetti jira. So sa'aatii naaf mijatu as keessaa nan filadhe. Isinis sa'aatii beellama sana irratti argamuudhaaf isiniif mijatu asirraa ergi haala kanaan filattanii booda schedule kan jedhu kana tuqattu. Itti aansuudhaan next. Egaan bakka kana irratti dokumentii PDF guutuu waa'ee information keessanii agarsiisu generate gochaatii jira. So generate godhee amma dokumentii guutuu nuuf fideetii jira. Bakka kana irratti application formii kana sirriitti odeeffannoon keessan galuu isaa haala kanaan asirraa cheekii gochuutu isinirra jiraata. Akkuma argitan xumura irratti kaffaltiitu jira. Kaffaltii 20,000dha. Kan guyyaa 5 filanne waan ta'eef kan guyyaa 5 kaffaltiin isaa 20,000dha. Kan guyyaa 2 ammoo 25,000dha. So akkaataa filannoo keenyaatiin piraayisii isaa waliin dokumentii guutuu foormii kana irratti nu agarsiisaatii jira. Jalqaba irratti dokumentii kana mallattoo daawunloodii irra tuqachuudhaan daawunlood ni goona. Maaliif guyyaa beellama keenyaa print gochuudhaan qabannee argamuutii qabna waan ta'eef ergi PDF kana haala kanaan daawunlood godhanneetii booda submit jennaani. Itti aansuudhaan gara paymentiittidha kan nuti dabarru. Payment methodii filachuudhaan gara kaffaltiitti darbuudha. Kanaafis wayita foormii kana nuuf fideeti jedhu booksii kana irratti haala kanaan si'a tokko kilikii ni godhanna. Itti aansuudhaan proceed to payment kan jedhu irratti wayita kilikii goonu gara payment gatewaytti dabarsee nu geessa jechuudha. Directory gara payment gatewaytti yookaan isin hin geessine bakka kana irratti linkiin payment isiniif dhufa. So si'a tokko isa irratti kilikii gochuudhaan gara payment gatewaytti isin geessa. Egaan bakka kana irratti payment gosa 3tu jira. Jarreen kana sadan keessaa karaa isinitti tole filachuudhaan kaffaltii raawwachuutii ni dandeessu. Fakkeenyaaf CBE mobaayilii filachuudhaan continue jedhaani. Amma itti aanee Ethiopian ittiin kaffaltii kana raawwadhu as biratti na agarsiisaati jira. So haala kana fakkaatuun koodii kana fayyadamee order koodii kana fayyadameen steppii bakka kana irratti agarsiisamee jiru kana hunda hordofee gatii kana kaffaleen kaffaltii kiyya xumuraa jechuudha. Kaffaltii kana xumura jechuun paaspoortii kiyya appilaayi godheetiin jira. Kan irraa eegamu guyyaa beellama kiyya risiitii kaffaltii kanaa fi dokumentii duratti daawunloodii godhe harkatti qabadhee argamuudha. So haga xumuraatti steppiin jiru kanadha kan inni fakkaatu. Maybe namoonni steppiin kun isiniif hin galle yoo jiraatanii irra deebi'uudhaan viidiyoo kana daawwattanii appilaayi godhachuutii ni dandeessu. Kanneen gargaarsa dabalataa barbaadan ammoo karaa telegiraamaa nu quunnamuudhaan beellama karaa keenyaan qabsiifachuutii ni dandeessu. Telegiraam chaanalii keenya liinkii isaa description boxii viidiyoo kana jalaa ni argattu waan ta'eef karaa sanaan nu quunnamaa isin jedha. Gabaabadhumatti viidiyoon kun kanadha fakkaata. Nagaan tura.